Please welcome, ladies and gentlemen, Dr. Zakir Naik. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Makaru makrallahu wallahu khairul makirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jalqaba irratti warra as masjida Buturaa kan bulchiinsa Kaangaar kana keessatti argamtanii fi warroota miliyoonaan lakkaa'aman kan Peace TV Network irratti, Peace TV English, Peace TV Urdu, Peace TV Bangaalaa fi Peace TV Afaan Chaayinaa irratti nu daawwattanii fi warroota miidiyaalee hawaasummaa kanneen akka Facebook, YouTube fi Alhidaayaa platform irratti nu hordofan hundaan nagaya Islaamaa tan taate. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu jechaa baga nagayaan dhuftaniin isiniin jechuu barbaada. May peace, mercy and blessings. Nagaya, rahmataa fi barakaan Rabbii ol aanee isin hundarratti haa jiraattu. Turtii waggaa lamaatiin booda gara Peerlis deebi'ee dhufuun kiyya anaaf kabajaa fi gammachuudha. Bara 2017, 2018 fi 2019 yeroo hedduu dhufee ture. Sababaa weerara dhibee COVID-19 kanaaf jecha bara 2020 fi bara 2021tti haasawa tokkollee godheen beeku. Sagantaaleen tiyeetan karoorfamanii turan cufti gariin haqamanii gariin ammoo yeroo birootti dabarfamanii jiran. Alhamdulillah jalqaba bara haarayaa kana bara 2022 kanarratti yaamicha hedduun naaf dhihaate jiraatus alhamdulillah eega weerarri dhibee kun hamma murtaa'e hir'ateen booda kun haasawa kiyya kan jalqabaati. Ummata Peerlis wajji deebi'ee wal arkuun anaaf gammachuudha. Peerlis mana kiyya kan lammadaa taatee jirti natti fakkaata. Guyyoota 9 dura Muftii Peerlis kan ta'e Daatoo Muhammad Asirii Zeenal Aabidiin Rabbi isa haa tiisu. Mata dureen haasawa irra taasisu irratti naan mareetuudhaaf natti bilbile. Innis mata duree Zaakir Naik jireenyaa fi seenaa kiyya jedhu naaf dhiheesse. Jalqaba irratti fudhatuun natti ulfaatee ture. Sababni isaatis kiyyoo shayxaanaa keessa bu'uu waan hin sodaadhuufi. Akka hundi keessan beektanitti badii gurguddoo Islaama keessatti beekaman keessaa tokko riyaa'a yookiin boona iftuuluudha. Shayxaanni ammoo addatti warroota milkaa'anii fi Rabbitti dhihaatan irratti xiyyeeffata. Kanaafuu nuti warri daa'ii kiyyoo shayxaanaa keessatti akka hin kufneef if eeggannoo godhuu qabna. Annama waa'ee fi if dhaadaa odeessee kiyyoo kana keessatti kufu ta'uu hin barbaadu. Haa ta'u malee Dr. Maazaan maqaa gabaabaa muftiin ittiin yaamamu. Maashaa Allah hayyuu beekumsa qabu. Hedduu natti dhihaata. Kaayyoon sagantaa tanaa hawaasa musliimaa dargaggootaa fi namoota birootis dammeessuu fi gara Rabbii akka dhihaatan godhuu akka ta'e naaf ibse. Anis yaada isaatiin waliif gale. Kun ammoo mudannoo bara 2015 kan wayita Abdulaziz Xureefii irraa gorsa fudhachuuf itti dhaqee na mudate na yaadachiise. Akkaan ayyaadutti hayyoota Islaamaa ammaan tana lubbuun jiran keessaa akka kiyyaatti caalimni guddaan Islaamaa ammaan tana lubbuudhaan jiru Sheekh Abdulaziz Xureefiiti. Hedduu natti dhihaata. An gorsa isaa hedduun qaba. Dhaabbata Maakenzii jedhamurraayis gorsa ni fudhanna. Isin keessa namni meeqa waa'ee Maakenzii kana akka beeku an hin beeku. Akka addunyaatti dhaabbanni kun gorsa kan nurratti dhaabbata akkaan maqaa jabaa qabu. Dhaabbanni kun biyyoota addunyaa hedduu keessatti dameewwan garaagaraa qaba. Gorsitoonni kiyya hundi da'awaan kee akka babal'atu yoo barbaadde waa'ee kee ibsa gabaabaa qopheessuu qabdaa naan ja'an. Kitaaba waa'ee kee dubbatu qopheessi. Mata dureenis Dr. Zaakir Naik ibsa gabaabaa jedhu akka ta'u naaf dhiyeessan. Awwaan kana fudhatuun natti ulfaate. Isaan gama beeksisaa fi gabaarratti ogeeyyii jajjaboodha. Isaan dalagaa isaanii dalagutti jiran. Ani garuu fudhachuun natti ulfaate. Kitaabni kun hojjettoota kiyyaan hojjetamee wayita xumuramu. Alhamdulillah thumma alhamdulillah akkaan gaarii tahee qophaa'e. Qolli isaa kan duubaa jabaadha. Waraqaan isaa akkaan gaariidha. Akkaataan itti maxxanfames bareeda. Waan addaatu qophaa'e. Haa ta'u malee ani nin sodaadhe. Jireenya kiyya keessatti Rabbi gabbaruudhaan sawaaba xiqqollee taatu kanii walitti qabadhe. If jalaa balleeysuun mala je'ee yaadee nama tokkotti illee kannuu sodaadhe. Wayitaan Sheekh Abdulaziz Xureefii bira dhaqu dhaabbata gorsaa Makeenzii jedhamurraa gorsa kanaatu naaf kenname je'eetiin itti hime. Kitaaba kana nama tokkotti illee kennuu qalbiin nan jaalanneen je'een. Maaliif je'ee na gaafate. Anis kiyyoo boonaa na arkaa fi iftuulummaa keessatti kufuu sodaadheeti je'eetiin deebiseef. Sheekh Abdulaziz Xureefii ajriitu na jalaa baduu danda'a jettee sodaachuun keetuu akka ati boona hin qabne garsiisaa naan je'e. Kun tokkoffaadha. Kitaaba kana namatti kennuun sitti toluu dhabee sodaachuun keetuu boona yookiin iftuulummaaf dalagaa akka hin jirre garsiisaa naan je'e. Lammaffaa irratti gorsi isaan siif kennan kaayyoon isaa maaliif je'ee na gaafate. Anis akka sosochiin tiyyatan dacwaa dabaltee namoonni beekanii waa'ee dalagaa tiyyaa hubatanii gargaarsiis dabalee namoota hedduu bira akka dhaqqabu yaadameetiin je'een. Kitaabni sun milkiiwwan an harkadhe hedduu of keessaa qaba. Badhaasni harkadhees hundi keessatti ibsama. Suuraawwan bulchitoota biyyaa fi culamaa'ii gurguddoo waliin ka'eetu keessa jira. Kitaabni kun akkaan bareedaa waan ta'eef hin sodaadhe. Eega Sheekh Abdulaziz Xureef irraa gorsa fudheen booda garuu xiqqoo tasgabbaawe. Ta'us kitaaba kana ummataaf ifan godhu je'eetiin murteesse. Namoota muraasa kan dacwaa irratti hirmaatanii fi namoota kitaaba kanarraa ni fayyadaman je'ee yaade qofaafin harkatti kanne. Guyyaa 9 dura muftiin Peerlis Dr. Maazaan warri isa jaalatu maqaa kanaan isa yaaman. Xikmaa wal fakkaataa qabatee natti dhufe. Kaayyoon isaa na arkaadhaa miti. Yeroo hedduu namoonni milkaawan seenaa isaanii ni himan. Kanaaf jecha wanni sun ni dhabama. Ati ammoo arraba keetiin wayita dubbattu. Haalli kee hedduun hawaasa musliimaa ni dammeessa. Haasawa kee keessaa kilippiiwwan gabaabaa daqiiqaa 5, 4, 3 murree irraa qopheessina. Haasawa guutuurraa viidiyoo gabaabaa baasna. Sun hawaasa musliimaa addunyaa guutuu keessa jiran ni dammeessaa naan jedhe. Anis muftii seenaa tiyya haasawuu yoon barbaade yoo xiqqaate sa'aa 2 na barbaachisaan je'een. Innis rakkoon qabuu naan jedhe. Booda irratti yaada inni naaf dhiheesseen walii gale. Haasawniin irra taasisu Zaakir Naayik jireenyaa fi seenaa kiyya cabaquurraa kaasee daa'ii beekamaa ta'uu akkasumas hijiraa Indiyaarraa gara Maaleejiyaa kan jedhu ta'a. Booda irratti maal haasawuun qaba je'ee wayitaan taa'ee yaada walitti qabu. Sa'aa 2 keessatti waa'ee kiyyaa haasawee fixuu akkaan hin dandeenye hubadhe. Yoo xiqqaate sa'aa 5 na barbaachisa. Hoggaan sirriitti itti yaadu garuu lakkii sa'aa 10 na barbaachisaan jedhe. Ammaas yoon sirriitti itti yaadu sa'aa 20 na barbaachisaan jedhe. Itti aansuun lakkii kun waan danda'amu miti. Yoo xiqqaate sa'aa 25 na barbaachisaan jedhe. Dhugaa dubbachuuf an sa'aa 25 walitti dhaabee haasa'uu hin danda'u. Amma waan hin godhuu wallaale. Waa'ee jireenya kiyyaa fi seenaa tiyyaa akkamittiin sa'a 2 keessatti haasawee fixa. Kanaafuu wannin an amma haasa'uudhaaf deemu gubbaasaa tuttuquu qofa akka ta'e isinitti himuun barbaada. Garuu waan hin murteesseen qaba. Inshaa Allah ji'oota muraasa as deeman keessatti istiidiyoo tiyya keessatti haasa'u walitti fufaan hin godha. Tarii haasawni suni sa'aa 25 ol ta'uu mala. Waan Dr. Maazaan barbaadu hamma murtaawees taatu isaaf guutuudhaaf hin yaala. Haasawa sanirraa viidiyoolee gaggabaabaa ni qopheessina. Haasawni sun sa'aa 25 yookiin sanii ol ta'a. Akka seenaan takkallee lafatti nafne goona. Yeroo hedduu wanni akkanaa akka dargaggoota kakaasuun hin beeka. Sababni isaa waa'ee daa'iitiin wal qabatee arraan tan ilaalcha lamaatu jira. Iddoon ani irraa dhufe Indiyaatti daa'ii jechuun miskiina jechuudha. Hiyyeessa humaan qabne, nama waa'ee beekumsa addunyaa humaan beekne, nama madrasaa keessaa bahe jechuudha. Wayita gara biraa deemnu ammoo bakka musliimoonni lakkoofsaan hedduu ta'anitti da'waan maallaqa argachuudhaaf jecha akka hojiitti tajaajila. Kun fiixee isa biraati. Maallaqa hedduu kafalchiisan. Kanaafuu ilaalcha walii faallaa lama qabna. Inshaa Allah tarii seenaan jireenya kiyyaa namoota daa'ii ta'uu barbaadaniif fakkeenya taha je'eetii yaada. Jalqaba irratti waan tokko isinitti haa himu. Tanaan isinirraa dhaaba. Dachii tanarratti maallaqa argachuudhaaf jecha daa'iin tahinaa. Akka hojiitti yoo qabattan rakkoon qabu mindaa fudhatuu ni dandeessan. Sababni isaa du'aa'iin akkaan beekamtuu taate. Tan hundi keenya Qur'aana keessaa fudhannee yeroo hedduu goonu takka ni jirti. Rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaban naar jetti. Yaa Rabbi addunyaa tanarratti waan gaarii nuuf kenni. Aakhirattiis waan gaarii nuuf kenni. Ibidda cazaabarraa nu tiisi jechuudha. Mee namni du'aa'ii tanan beekne harka keessan baasaa. Maashaa Allah. Mee warri du'aa'ii tana beektan harka keessan ol kaasaa. Who knows this dua? Raise your hand. Sirriitti ol kaasaa. MashaAllah, everyone. Maashaa Allah, hundi keessan ni beektan. Very famous dua. Tun du'aa'ii akkaan beekamtuudha. Maashaa Allah, warra as jiru keessaa namni haafizan tahin Du'aa'iin tun suuraa Albaqraa suuraa lammaffaa aayaa 201 irra ta'uusaa namni natti himu jira. Isin bakka isaan beeytan waan ta'eef ani isinitti hima. Aayaa kanaan dura waan ibsamee jiru namni beeku jira. Harka keessan ol kaasaa. Raise your hand. Du'aa'ii tana dursee aayaa jiru irratti waan Rabbiin dubbate namni beeytan harka keessan ol kaasaa. Anyone who's not a hafiz of Quran, Mee namni haafizul Qur'aan hin tahin kan waan Rabbiin aayaa du'aa'ii tana dursee dhufe irratti dubbate beeytan harka keessan ol kaasaa. Rabbi suuraa Albaqraa suuraa lammaffaa aayaa 200 irratti akkana jedhe. Gariin namaa hoggaa Rabbi kadhatu. Yaa Rabbii kiyya, qooda kiyya addunyuma irratti naaf godhi je'ee kadhata. Namni sun aakiratti qoodan qabu. Aayaa kanatti aansee Rabbiin mu'mintoonni warra rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaba annaar ja'anii kadhatantu jiraa je'ee nu barsiise. Yaa Rabbi, qananii addunyaa nuuf kanni, aakirattiis jannata nuuf kanni, cazaaba ibiddaarraa najaa nu baase. Hayyuun tokko du'aa'ii tana keessatti Rabbii waa'ee duniyaa yoo kadhattan tokko sadaffaa qofa kadhatuu qabdan je'ee nu barsiisaa jira je'ee dubbate. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan. Yaa Rabbi, duniyaa tanatti qananii nuuf kanni, kun tokko sadaffaa duraati. Aakhirattiis jannata nuuf kanni, kun ammoo tokko sadaffaa lammadaati. Tokko sadaffaan xumuraa ammoo ibidda cazaabarraa najaa nu baase kan je'u ta'a. Kanaafuu tokko sadaffaan duniyaa tanaaf, tokko sadaffaan lammadaa ammoo jireenya itti aanu irratti waan gaarii akka nuuf kennuuf kadhanna. Tokko sadaffaan xumuraa ammoo ibidda cazaabarraa nu tiisi ja'anii xiqqeenya waaraa sanirraa maganfatuu ta'a. Kanaafuu harka sadi keessaa lama aakhiraaf godhama. Tokko sadaffaa ammoo duniyaa tanaaf goona. Du'aa'ii akkaan filatamtuu Rabbi Qur'aana keessatti nu barsiise tanaan tokko sadaffaa qananii duniyaa tanaa ittiin kadhatta. Lama sadaffaan ammoo aakhiraadhaaf. Suuratul Huud keessatti Rabbi warroota qananii duniyaa kadhataniif waan duniyaan qabdu ni kenninaaf. Garuu aakhiratti humaan qaban jedhe. Warroota aakhiraa kadhataniif ammoo Rabbi aakhiraallee kennee fi duniyaa tanattiis isaan qananiisaa jedhe. Don't think so I have many. In no way is it to list the awards that I got. In no way it is to talk about my achievement. Let me tell you, all whatever little bit I have is haza min fadli Rabbi. This is only and only because of my Lord.